Sa'idoon irra salaamiin gatteessisee qaa'ennaa kun dugda cite natti fakkaata. Inni mataa keessa kan cite garuu dugda natti fakkaata. Ay Sa'idoo bagatti muddite itti muddi. Itti muddi maal arraba dheeratti ishiin akka re'ee maayittiin seetan eetoo abbaa Jamiilaa ta'uu baatte areeda kee kana si harkisee argite ture akkas sirraa sayyetteen mot jette ayyuutu maalessi godhe ati ayyuu maatte ayyuun sodaattama ayyuun sodaattu nu sodaadhuun kabaji jette. Amma san lama ta'anii Sa'idoo reebuu barbaadaniitu moo akkam ofii Sa'idoo aggatuu barbaadan argitanii aggatu seedhan beesa buutanii manatti joon Sa'idoo buutuu barbaadan Salaamii fi Hawwaan jechuudha. Amma isaan waamuun isaanii maaliif seetanii paaspoortii gaafatanii adaraa kee paaspoortii Salaam deebisii guyyaa muraasatu hafee fi viizaan ishee jalaa gubachuufi jedhan. Isheen gamma dhaqaa gala viizaa qabdi mitiire viizaan ishee osoo jalaan gubatini paaspoortii Salaam deebisii fi jedhani ati dubartiitti poolisii amma sana waamte jennaan poolisii isa isheen fidde fi poolisii fide malee Salaamiif miti poolisitti akkanarraa deebisaniifanii poolisii sana poolisoota fidee gumayyuu deemate jedhanii ni bara tokkomumaa hetti poolisii isallee dhisa innaa kanaafiyyuu deebisii fedhan aniin deebisu jedhe Hawwaadha maayidhe akka anaaf Salaam araaramnu barbaadamte na'een Salaamin akka anaaf Sumayyaa araaramnu barbaadanna badambi no'aatti sirriitti kaa'ette kanaafu iddoo Sumayyaan jirtu waan hundumaa naa xaarra'e tokko miimoorii koomoo kachi godhii naa fiddi dubartii sanas eessa akka jirtu haxaarra'e jennaan paaspoortii koo naa kenniti nani barbaada nan qulqulleessa iddoo isheen deemtes iddoo isheen jirtusi paaspoortii koo garuu naa kenni paaspoortii malee akkamittiin socho'a hin boosse Hawwaanumaan xanqaaraa ta'e isin hin jennaan jabaattuu ta'e isin hin jenne akkam boosse ittiin isheen kun imimmaan xaragatti paaspoortii koo naa kenni jettiin ammas taanaani miimooriin caccabeeraa jetteeni bara miimoorii caccabeeraa dura moo viidiyoo maalii qabaa jetteen achi iccitii tokko moo gadi baastee jennaan jedhen iccitii miimoorii sanarra jiru gadi baastee nan laayifii irratti paaspoortii kee sii tatarsaasaa jedhen si caccaraa jedhen laayifii irratti ati miimoorii kan barbaadu irra deebi'ee si fuusisuu jetteen Salaam irra deebi'aa ol fuudha irra deebi'ee wal si fuusisaa jetteen hin quufte jaritti innaa Sa'idoo maal jedhani ati barbaadde haadha mucaa sana barbaadde iddoo isheen jirtu argina birrii 200 akkaawuntii kee irratti si gashaa jedhe Salaamii arrakkina birrii hin qabu jetteen argeessani arrakkina birrii hin qabu na paaspoortii koo qofa naa kenni jetteen paaspoortiin hin jiru hamma waan isiin jedhe xumurtu qofa Sumayyaa faana amansiiste amma walitti nu fiddutti dubartitti iddoo isheen jirtu amma bartuutti amma fiddutti yaa usitu oskeedha natti fakkaata isheen sun immoo ati akkamittiin na sobdee gaafa dura anani sobdee isheen na waamsistee poolisiitti fiddee akkas goote paaspoortii harkaa fudhattee ati maal anumaan goone ani waan qulqulleeffachuu barbaadu qulqulleeffachuu ammayyuu Sa'idoo maayidhen beektu bayi ati jedheen Hawwaadhaan ati gadi bahii hinaasofnaa jedheen akkamittiin gadi baha akkamittiin walitti sinniisa gadi baha ati gadi bahiiti waan haasofnu qabna waan hin gaafadhu qaba ammas jedheen ammas waan hin gaafadhu qaba gadi bahee gurra nuu kenni jedheen by the way kaameeraa isaan kaawwatan innoon agarree ammas natti fakkaata dhugaa dubbachuudha maaliif yeroo ol ka'eeyyuu mee ilaalaa isin viidiyicha tokko kan lammata immoo kaameeraa dhasoo ta'e hin rukutu jechuudha inde dubartii gandamaa harkatti diriirsan sheemiidhas hin rukutusi kaameeraa san kaa'anii moo itti taphachaa jiru Sa'idootti gaafa darbes kaameeraa kaa'anii itti taphatte niitittiin sun niitiin dullattittiin Hawwaa jedhan sun quuftee isheenillee quuftee baga xaqaxaqe tokkittii ta'u bade malee
tokko gadi yeroo asii gadi manni ma harkisa akkamitti ulfaate garuu xaqqennaan dugdi citee gadi firgatteessise. Walirra teessise lamaashiitu walitti gara feeratee kaameeraa sana badiman. Salaamin immoo kakachiisuu qabayyuu ture. Dhimma kana keessa harka sassaabbatte xarrigetti akka baddutti paaspoortiis kenneefi balleessuu qaba ture achi keessa. Garuu isaanii amma lama ta'anii gaa Sa'iidoo doorsisanii paaspoortii harkaa fuudhuuf ture lama ta'anii jechuudha ol bira ta'anii. Sa'iidoon hin dide bakka Sa'iidoon dideera. Amma hillikii qabateera jechuudha. Ati jedheeni tuffii akkamiitidha jedheen Salaami. Tuffii akkamiiti kan uftee guyyaa cidhaatiin miimoorii gowwomsitee miimoorii fuutee deemtu hattee deemtu tuffii akkamiiti jennaan humaa waa isin gootan namatti hin tolu kaa'etteen waan isin hojjettan gaarii miti kaayyoo jetteen argitani abbaan barbaade wal fuudhuu sargi godhachuu hin danda'u jechuudha. Isheetti toluu baate maal ishee dakale kan agite miimoorii hattu na ammayyuu waan hojjettu sirrii miti jetteen akkas taana miimoorii koo hin fidda. Waan hundumaayyuu hin fidda. Tuffiidha miti iyyuu jedheen. Sa'iidoon sun mashiin akkas taate hillikii qabee jira, ciniinee qabee jira jechuudha. Tuffiidha. Dhugumayyuu kun tuffii hammamiiti. Mee itti yaadame isin. Isaan ayyuu haa tuffatanii, ayyuus barakiinaa qabaxxarsee haa jedhanii beekan kana niitiidha jedhee miimoorii nu gaafa ta'a jedhanii mana isaaniitti gaa inni fuudheera. Isaan wal fuudhanii, wal jaallatanii, wal fuudhan cidha godhatan. Abbaadhaa waan hundumtu birriin itti kaffalamee bakka maal jedhamu yaadannoodha tola miti birrii hamma sanatti bahee yaadannoodha sargiin lama hin jiru isheen garuu tuffii hammamii dhugumayyuu dhaqxee miimoorii jalaa hatti sanummoo waan masin hojjettan namatti hin tolu waan bareeduun dalagne kanaaf jetti afaan baaste jechuudha ammoo teesse. Kanaafu Salaam malee adabamuu qabdi. Qaxaqaxamtee adabamuu qabdi. Ishiin sun illee xulxa jettee isheen haqimii ishii malee ol rarraatee Sa'iidoo mareebuu malee maaltu ishee hafe ishee dhaallee guyyaan dhufee hawaasa jechuudha haqimii ishiin beektutti maana namni isheen illee akka Salaamin ta'a jetteetudha. Konfiidensii akka Salaamin godhadhaa akka Salaamin Sa'iidootti ta'a jettee ishiinis jala xulxul jettee jechuudha walirraa baratu mitiire. Naam baga xallizee asii haa guwattu Sumayyaan immoo jara laaltee abobaatu uftee gaama gororroon koo na gogee na duudee innaan laalu haayittu hiriyoonni ishii sina siraa taabaniiru hiriyoonni ishii muggutaafiiru warqata kilaaseerii baatanis Salaam Sumayyaan haati dhimma as teessi hiriyoonni ishii immoo aqanii faayilii bansiisanii kilaaseerii baatanii uka keessa kaawwatanii olii gaddeemaaru Sa'iidoo kasasu. Innaa akkasittiin dhukkeerraa kaaseen siniin jedhaa umarrattuma tokko hin jenne ni ganaadha jedheeniitu mataa keessa gadi xellizee dha'ee deeme jechuudha bakka. Gizammiti isaanitti xiyyanii dubbiyyuu dhowwanii hin araarsine jedhu waan inni jedhu immoo faallaadha. Salaamaa itti seeta waan irraanfadhee akka araaramnu barbaaddaa na'een jettee kaate haala ammaatiin garuu Sumayyaan hin araaramtu jettee. Dhageessaniitu haala ammaatiin gooteen garuu isheen hin araaramtu dhala. Kana jechuun hin araaramtu jechuun bakka isheetu ashkarakkaraara isheetu naannissaara Sumayyaan harka Salaam jirti jechuudha hin araaramtu jechuun. Ishii jedhamu malee akkasitti achumatti murtaa. Sumayyaa jechuun Salaam jechuudha way maanni wanti isaa hunda wantiidha ambassaanaa zawdiidha sagaragalee nama tokko ta'a jedhan sanaa jarri lamaan Sumayyaaf Salaam. Yaa Rabbi dhuma isaanii nu agarsiisu.